Ani dhageessanii akkasumatti nuti biyya jijjiirannu malee aadaa keenya jijjiirannu. Akkasitti egaa Oromoon waa hedduun beekamti. Asumaanuu egaa araba arabni qofaatu gartee yoo dhugaa dubbanne wallaahi arabni basi takka takka amma dhiirti arabaa wallaahi nyaata dhalaarraa ni gooti, garuu nuti dhalaa fi dhiira teenyaan arabuma guddifnaa jechuudha, arabumaaf daleena. Tana ilaa illee rabbiin isinii haa baasu, du'aan isinii godha. Akkasumatti asumaanuu gaa rabbiin gartee nagaan si haa hiikuu jettanii akka du'aa naaf gootaniif isin gaafadhaa isiniin jaagaa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya. Asumaanuu gaa yeroo jirtullee asumaanuu galgala isanillee ammoo dalagarraa gale asumaanuu gaa viidiyoo tana gartee isiniif mare takkanaati gaa inshaallah gartee amma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota fi hordoftoota keenya, har'a waan hin godhu deemu walumaan na wajjin daawwadhaan isin jedha. Asumaanuu gaa warreen har'a gartee wanta ni nyaatani ni nyaatanii isin jawwaata nyaata. Dhageessanii akkana godhanii asumaanuu gaa qotaala waan babbareedaa biraa jira. Asumaanuu gaa waan ajaa'iba. Alaa qofaatu waa godhe tangaa nama dogoggore dhiirti takka takka gaayanii ni jiraami. Ni qopheessee jira. Egaa akkaan isinitti itti buusuu beeku asumaanuu na waliin daawwachuu dandeessanii. Bismillah. Egaan biyya arabaa tana dhufe egaa itti buusuu tana ni wallaale. Jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya asumaanuu gaafa akkuma godhan jee yaada egaa yeroo gaafa biyya jiru takka buddeena ajaa'ibaa godhu ture. Takkanaati egaa kunoo mana hunda naatu hojjete, garuu egaa viidiyoo tana gartee dheeressee yookaan isin waraabne baasii maali egaa wallaahi naaf hin mijoone. Asumaanuu egaa maali egaa waan daleelli tana maaliif hordoftoota kiyyaaf waraabne jeetiin asumaanuu isin waraabe. Asumaanuu egaa hordoftoota killeetu waan nu jajjabeessitanii subscribe, like, share gootanii baay'ee baay'ee takka galatoomaan isin jedha. Asumaanuu naaf galatoomaan isin jedha. Asumaanuu gaa matbaa taa'eetiin irra asumaanuu gaa yeroo jirullee yeroo jirtullee waan fuudhan taateef asumaanuu gaa haati mana kiyyaallee asumaanuu waan dadhabbii qabduuf garaa qabdi. Asumaanuu gaa baatii torbaffaa irraa gara saddeettaffaa seenaa jirti, dadhabbii qabdi. Akkaan nama taa'u teessee itti buusuu hin dandeessu jechuudha. Maali? Bas egaa nama garaa qabu ni beektan isin, dhalaan jeetii yaada akkam ta'a jetti. Garuu gaa intala dhalaa harkatti garaa jabaatuun basi waan kana godhi maaliif iraata kana biti ashaa yaani iraata kana biti jettee dararuu osoo hin ta'in tiyyaa yoon godhe ittiin xiqqaadhu jechuudha. Hin xiqqaadhu. Bas egaa namni keenya garii garii akkamitti matbaa keessa taa'ee waa godhaa jeeti. Bas wallaahi yoo dhugaa dubbanne hin gargaaru jechuudha haadha mana isaa. Garuu haadha mana keetii yoo gartee gargaarte waan gartee barbaachisu hundaan gootee fi wajjin jiraatan ana kiyyatti bareedaan haadha mana keessanii gargaaraadha. Takkanaati egaa jaalatamtoota fi hordoftoota keenya warreen dhiiraatis akkanumatti egaa wanni kun barnoota isiniif ta'a jeetii yaada. Asumaanuu egaa warreen shamarranii illee egaa asumaanuu yaada akkanaa rabbi isinii haa kennu jedha. Asumaanuu kun faana turaa egaa biddeena egaa ilaalta biddeena yaani asumaanuu egaa. Jaalatamtoota fi hordoftoota keenya egaa asumaanuu dhiifamaan of hojjaadha. Osoo nu gartee isiniif hin gartee yaada jiru ibsa jeetiin asumaanuu gaa na duraa illee xiqqishoo gurraachofne. Asumaanuu gaa dhalaan takka takka illee ni jirti gaa osuma gartee bira teessu ta gudduus ni jirti, garuu gaa nu viidiyoon isinii mara jeetumaan osoo taa'u. Asumaanuu gaa kottaa ilaalaan isin jedha. Bismillah. Egaa egaan biyya namaa kana dhufne takkaa yoo dhugaa dubbanne abboota akka takkaa matbaa seenee basi gargaara malee asumaanuu gaa garuu gaafa gartee silaa ni jiraa mi'a gaa nama waggaa dadhabbii qabu haadha abbaan keenya asin jiranii akkasumatti gaa obboleeyyan kiyyallee na bira jiranii isinillee akkasumatti obboleeyyan sii bira jiranii asumaanuu gaa eenyu namni bakka isiin rakkattetti bakka isiin beelootetti waan hunda godhuuf anumaa jechuudha maaliif yeroo silaa gartee dalagaa tiyya deemullee ganama lafaa ka'ee fatara godhee fi deemuu qaba jechuudha. Waggaa isiin deessetti lafaa ka'ee fatara godhee fi deemuuf hin qaba jechuudha. Innaa yoo dalagaan naaf mijaa'uu baatellee hanga gartee qataa tokkotti godhee fi lafa kaa'ee bira kaa'ee deemuun dirqama narra jiru jechuudha. Waan haadha ayyoon tiyyaa fi abbaan yaani obboleeyyan kiyya na bira hin jirreef dirqama narraa eegamu isheef godhee bira kaa'ee lafaa kaatee oomishachuu dandeessu jechuudha. Asumaanuu kanumaafuu gaa eegaan biyya namaa kana dhufe yeroo takka matbaa seenee gaa kutaa takka malee waan goone gaafa biyya ture san godhuu ture. Asumaanuu gaa wallaahi awwal marraa yaani godhuu kiyya jechuu osoo hin ta'in gaafa biyya jiran nama gartee ayyoo tiyyaaf ergamaaf ture yoo isin buddeena godhattis nama godhuu ture garuu san ta'etu maali ati si malee hin qabdu jechuu osoo hin ta'in hin qabu. Wallaahi obboleeyyan dhalaa nama shanii wajjin dhalate sinaa garuu akkasumatti nama shanii wajjin dhalate maali garuu namni gari gariin namni gartee haadheetti tuni jirti takka takka dhalaa keessa dhalatte nyaata godhuun beektu wanni jedhan sun innummaan gartee wallaahi yaani harkaan gartee nama bira ni jaa waggaa bira ta'anii taa'ee nama laalu taanaan akkasumatti jechuudha ni baraa jechuudha isin haa galu. Asumaanuu gaa awwal marraadha. Amma gaa isin asinillee isin gara doof deemti. Basi gaa ni jiraame shaakaluu qabaa yookaan baruun qabaa jettee yaadu. Asumaanuu gaa hordoftootaa fi jaallattoota keenya. Akkanaati gaa ati gartee akka dhalaa sanitti illee haa tolchee gartee godhullee baadhu ati humaan jawwe isin galee asumaanuu gaa nuti bakka hin jiraannu biyya namaa taatullee numaatu wal jajjabeessa numaatu bakka gartee yoo na dhukkuballee yoo si dhukkuballee namni gartee bishaan wal obaasu gartee numaa jechuudha. Anumaa fi haadha mana kiyyaati jechuudha. Waan sana ta'eef akkasitti gaa har'a gargaaruun qabaa jeetiin asumaanuu viidiyoo isin waraabe asumaanuu gaa haadha mana kiyyaallee warri hin beelenne asumaanuu gaa warri baruu barbaadan nu barsiisii warri jettan asumaanuu komentii jalatti yaada qabdan naaf barreessaan isiniin jedha. Takanaati gaa isinillee gaa inshaallah yoo rabbi jee gaa nama sadi ta'uuf miti. Takkanaatiin isiniin jedha gaa. Asumaanuu gaa jaallatamtootaa fi hordoftoota keenya isinilleen gartee nama amma dhugaa dubbanne wallaahi baatii ni jira gaantilleen ammuma nama gartee yuutuubara amma lafaa ka'aa jiru amma guddataa jiru. Maaliif gaa inshaallah namni hawwii qabu namni kaayyoo qabu isaa beekee yaada akka ta'an jetti asumaanuu isinilleen ni jira wallaahi yoo dhugaa dubbanne baatii shimmoo kanatti dalagaa jiru fira basi dalagaa arabaa duraan daree jirre fira deemte. Akkasitti ofirraa taa'aa jirti maaliif amma nama dadhabbii qabu tokko nama gartee lafaa kaatee bishaan fudhatuu hin dandeenye jechuudha maaliif saniifuu waan isii barbaachisu guutuu yoon godhee wallaa ittiin xiqqaabdan yoo rabbiin itti nama milkeesse malee jechuudha maaliif warreen dhiiraatis asumaanuu haadha manaa keessan kabajaa godhaa fi akkasumatti yoo isin gartee kabajan isin hangas caalaa takka isin kabajje jechuudha isinii galee Asumaanuu shamarran keenya haadha mana keessanii yookaan abbaa mana keessanii isin yoo dhugaadhaan jaalala dhugaa kennitanii fi dhugaa isa waliin bitanii wajjin jiraattan wallaahi an akka mataa biyyatti bareedaan jira. Maaliif namni kuni bas yoo dhugaa walitti himee wajjin jiraatu malee akkumatti jaalala afaanirraa wajjin jiraatu wallaahi hin barbaachisu jechuudha. Maaliif asumaanuu shamarran keenya illee abbaa manaa gaarii isiniif haa kennu. Warreen dhiiraatis akkasumatti gaa dubartii gartee kabajaa warra isaaniitii fi maatii isaaniitiif qabdu isinii haa kennu isin jedha. Akkasumatti itti gartee rabbi sodaattu akkasitti gartee kabajaa haadha abbaa ofiillee kabajuu akkasumatti tanuma gartee xeeqaa ni jiraan obboleeyyan isiillee kabaju. Atilleen akkasumatti haadha abbaa isaaniillee kabaju. Rabbiin isin haa kennu isin jedha. Akkanaatti waan gartee nu hordoftaniif baay'ee baay'ee takka galatoomaa isin jedha. Inshaallah yoo rabbi jee guyyaa guyyaadhaan bas gaa jiruma biyya namaa kanaan nu godhe guyyaa guyyaan silaa viidiyoo babbareedu qabadhee isinii dhufa ni jira gaa namni biyya arabaa jirtan gartee ni beektan jee yaada. Bas gaa nutillee dalaguma arabaa gartee daleena bas hogguma takka takka fa'aa hoggaa yeroo qabnu gartee viidiyoo isin marreetuma bas gadhiina. Asumaanuu gaa inshaallah jajjabeessaadha. Jajjabeessaa. Asumaanuu akka guyyaa guyyaa waan babbareedduu qabannee isin dhufnu. Isin jaa jaalatamtootaa fi hordoftoota killeettu. Asumaanuu warreen maatii kan koo taatan wallaahi namni gartee awwalaan dhuftan subscribe, like, share godhaa maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Asumaanuu gaa Akkasumatti gaa jaalatamtoota fi hordoftoota keenya asumaanuu gaa kaameeraan laas asuma kaaddeetiin kaa akkasitti isiniif waraabee akkasitti gaa kunoo laal wanneen agartee isiniif waraabelleen kunoo kana asumaanuu gaa kunoo laal yookaan warri beektan injeeraa jedhama jedhanii yookaan kunilleen qinxaa jedhama jechuudha akkuma biddeenaa ta'e osoo ta'e bas gaa kunoo la harka kanaan kaameeraa waraabaa jira bitumaan irraa fuudha gaa dhiifaman of jala kunoo ammaan tana fixeetiin jira bas gaa as keessa jirti fixeetiin jira jechuudha. Asumaanuu gaa warreen gartee biddeena irratti buusuun beeynellee asumaanuu baraadhaan isin jira. Akkamatti gaa inshaallah rabbiin gartee umurii dheertuu rabbi nuuf haa kennu. Asumaanuu gaa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya kunoo laa daawwadhaan daawwadhaadha. Asumaanuu gaa kunoo laa wanneen an irratti buuses kunoo ganuma. Basi gaa anumaa fi sii qofa basi gaa maaltu jira gaa inni hiraata jechuudha amma kun yoo dhugaa dubbanne. Takka takka gaa biyyallee yayyaadatuun numa jira. Asumaanuu warreen biyya lafaa jirtan aadaa gartee namni gartee biyya jijjiirrata malee aadaa hin jijjiirratu. Wallaahi yoo dhugaa dubbanne basi gaa gartee wallaahi tan jiruu ilma gartee namaa dalaguu jalaa rabbiin isin haa baasu isin jira. Asumaanumma gaa dhaamseetan jira jala. Takkanaati gaa inshaallah hanga waan biraa qabannee walitti deemnutti nu faana turaan isinin jedha. Takkanaati guyyaa guyyaadhaan waan babbareedaa isiniif qabannee dhufna. Asumaanuu gaa maali gaa na waraabu waan na bira hin jirreef. Asumaan isiniif waraabee isinin jedha kunoo asumaanuu matbaxni keenyas akkanumatti kanuma takkanaati gaa. Asumaanuu gaa kun hordoftoota kiyya haati mana kiyyaa tana. Asumaanuu gaa salaamtaa gaafadhu hordoftoota. Assalaamu alaikum. Sagalee fuudhee. Assalaamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asumaanuu jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya gaa miidiyaadhaaf faariyaa. Asumaanuu gaa kun olaal isin baatii 8ffaa keessa jirtiin isin jedha. Akkasumatti gaa kun asumaanuu gaan illee matbaxaa hin dhufee urkeetiin jira. Ni beektan gaa namni biyya arabaa jirtan oowwaatu jira. Bas yeroo ammaatu yeroo oowwaati hin urkee xiqqishu. Asumaanuu gaa isilleen fideetiin wal isin barsiisaa inshaallah yoo rabbi jee akka ajaa'ibatti. Ayyee taatee jirtu maalo. Asumaanuu gaa olii guyyaa guyyaadhaan waan babbareedaa isiniif qabannee dhufna. Yaada ajaa'ibaatiin. Inshaallah. Takkanaati egaa nu jajjabeessaan afeerraa kiyyaan isinin jedha waan nu jajjabeessitaniif baay'ee takka galatoomaadha. Inshaallah hanga waan biraatiin Asumaan walitti du'aa deebiin illee nu godhaadha. waan biraatiin du'aayi hayyee jaalatamtoota fi hordoftoota keenya Asumaan asumaanuu du'aa gaa illee nu godhaadha. du'aayi illee asumaaf naaf asumaanuu gaa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya asumaanuu gaa anilleen kanaaf awwalaatii isiillee akkasumatti asumatti gartee gaa wal fuunee inshaallah anilleen amma nama gartee yookaan ilma yookaan inshaallah intala argatuuf deemu isiilleen akkasumatti inshaallah ilmoo ilmootiin ilmoo gartee diin gartee barattu rabbiin isin haa godhuu jettanii du'aayii akka nuuf Du'aa. gootan asumaanuu Du'aa isin gaafanna saddee jirti. Saddeet. Asumaanuu gaa inshaallah rabbiin nagaa si haa hiikuu jaatii du'aayii naaf godhaan isiniin jedha. Takkanaati gaa warreen nu jajjabeessitan warreen gartee nu jaalattanilleen warreen gartee eegaa akka nuti gartee gartee guyyaa guyyaa waan bareedduu isiniif qabannee dhufnu jaalattanilleen asumaanuu galatoomaan isiniin jedha. Asumaanuu gaa share like godhaa nu jajjabeessaadhaa isiniin jedha. Takkanaati gaa baay'ee baay'ee takka naaf galatoomaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti assalaamu alaikum Warahmatullahi tullaahi wabarakaatu.